Rabbi si haa gargaaru, Rabbi si haa gargaaru boo dubbiin jabduudha. Inshallah ayya. Nagaatti, assalaamu alaikum. You have a car. You have a car. Mee dubbiin jalaa You fixa. have a car. Dubbiin jalaa fixa. You have a car. You have a car. Yaa dhiiroo akka uummata. You have a car. Dubbii jalaan finne. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheekha, gaafiin qaba. Ay, gaafadhu. Gaaffii taan jalaan finne, taan jalaan dhumne, taan jalaan dhumne of. Ayatti dafii gaafadhu ati. Sagalee tana ni beektaa dura? Gaafiin kiyya duraa tana. Sagaleen tun naaf haariyaa miti yaaboo, Allahu Akbar. Sagalee karaa Masrii takka fakkaatti. Sagalee karaa Masrii takka. Okay, hordoftoota keenya, maasha Allah, sheekaa hojii turtii gaarii akka godhu jirtan. Beekeemi? Anilleen sagaleen tiyyaa obbo Faarfataa Rabbiiti yookaan sagalee kana mee beekte, sheekh? Awoo, karaa Masriiti kaa, sagalee karaa Masrii takka moo kami dubbiin? As gabaabdutti mee hordoftoonni keenya gaaffii namni gaafadhe hedduu hedduu natti keemtee gaddeebi'e, sheekha, kana Bahar keeti. Oo Bahar, Allahu Akbar. Akkami yoo nagaya? Ameerika irraa. Ayyee Bahare. Ameerika irraa. Ayyee. Ustaaza kiyya, nagaa fayyaadha. Fayyaa, alhamdulillah, nagayaame. Inshallah bal'inaan isinii bilbila, gaaffii namni na gaafatee osoo daawaa goonuutiin waa na gaafatan sanii si gaafachuu barbaade. Namni sanillee as keessa jira. Gaaffiin maal jetti, sheekha, namni ani jechuun haati mana kiyyaa yeroo hedduu giseen fi walitti mufanne ashmuurii waan jaa yookaan afaan Oromootti gaa ishnaadhaanii Feesbuukaa fi wanta irratti jechoota biyya adda addaa jirraa natti barreessitee jira, post gooti, qalbiin tiyya na cabsiti, akkamiidhaan jaanii jechuun nin hiikamoo akkamii, nin rifadhe jechuu beekaa. Isani afaan sani gaaffiin dura. Gaaffiin lammataa wanni jiru biyya namaa na fiddeetitii reefu ha gaafatan san sanuma fakkaatti. Biyya namaa na fiddeeti si galtee amata takka jechuun ati yeroo xiqqoo jiraataniitti inni biyya biraa deemee isiinis biyya achi jirti. Amata takkiif duuba naa deebisii jetteen jiruuti jirraa jechuun hanga ati as goote hanga jechuun meeshaan na qabatte. So rakkoo isaanii guddoo waan qaba jechuun waan hedduu wajji haasa'u ture. Sababa santiin mataan oowweetiin xiqqishoo gaani gaafiinis naa galuu diddee, walumaa galatti gaafiin inni na gaafate gaafii jechuudha. Inshallah ati private maaniin bilbilee si gaafadha, nu biraa salphanii har'a qabbanaa jira. So akkasiiti gaafiin garuu kan dura si gaafadhe san si galtee mi? Ee, naa galte. Ashmuriin gartee itti barreessisti fakkeenyaa waan gootu. Ishnaa achirratti waan haala sii galtee miti, waan inni hin barbaanne, waan inni gama shari'aatti hin barbaanne gorsu gooti, waan kanarratti akkamii yaada joona gaafate jechuudha. Hin hiikamu akkamii? Waan jettuun. Dhiisii wanjee hin dhiistuu. Waan jettuun dura gartee hiikutti jarjaruu dura yoo gartee sirritti wanni kun sirrii ta'ee waan isiin post gootu san cufa walitti haa qabatu. Isiis haa dhiyeessu. Isiis dhiyeessee waan isiin post gootu sanis walitti qabatee. Waan hedduu natti ergee hin argee. Na dhageeffadhu amma. Amma jechoota inni joona. Ayyee, fixadhu, haa fixadhu mee. Jechoota waliin je'anillee barruufa argitee haga sii galtee warra keessan filadhu moo ana filadha jettuun hunda waan hin taane irratti jechuudha. Warra keenyaas warra keenya, atillee haadha mana kiyyaatii, wanni bobbobbaadha magaalaa adda addaatii hunda jee barruu san hunda na erge, waan isaan lamee wajji haasawan jechuudha. Dubartiin akkana naan jetti, taniin ani jaaladhu, taniin ani jiruuf biyya keessatti haadha kiyya aansee isii jaaladhu. Obboleeyyan kiyyaafillee bakka qabu, obboleeyyan kiyyaaf naan kabaju, duuba akkamii waan naan jiru takka naaf fanne sanis natti gaafii natti tateetu. Okay, waan jiru gaa nama san waliin nu fiduu ni dandeessaa? Inshallaati, yoo Rabbii laaffisee hin bilbila ammaan tana gaa galgala. Bakka naa bilbiliiti. Asuma keessa jira, isiin kan jirtu natti hin fakkaatu gaa, hin beeku isii. Laal, maal goona seete? Baar kiyya, maal goona seete? Kanuma inshallah dubbii tana ishoo hedduu haala bultii irratti hedduu riphni biyya ambaa kana keessaas eegaa keessa arguu jira. Dhugaa. Amma akkam goona seete, baar kiyya? Na dhagaye. Waan goonu na dhageeffadhu. Waan goonu yoo Rabbi jee. Sodaadhee yoon dubbadhe waan biraati natti dhaga'ama jeetuma silaa hojii keenyaa kanarratti waan hedduu irraa dalagaa. Ko isin kana qabbifatu waan jeetiin irraa dhaabbadhe. Dhugaa, akkam goona seete? Isiis dubbifneeti. Waan isiin barreessite saniis gartee qabatamaan qabnee, isiis qabnee, waan kana maaliif akkana jette, kuni maaliif akkana ta'a, kuni maaliif akkana ta'a jennee isaan jidduu dubbanna. Arra booda isiillee waan akkanaa kun gartee akkan taane, maaliif ennaani ana filadhu yookaan warra keessan filadhuunis wanni kanaallee hin taatu. Namni kun warraas numa jaalataa, faamilii isaatis jaartiillee ni jaalata. Kanaafuu waan kana cufa gartee akka wanni kun hin taane jidduu dubbanna inshaallah. Ati akkasin naa dawwale haa. Inshallah. Galatoom inshaallah, baarkii. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Dubbii gartee intala dubraa hiikanii itti deebi'an san dhaggeeffadhaa dubbiin jabduudha. Dubbiin gartee namni tokko intala dubraa nikaa godhatee eega si hiiku. Odoo walitti garteen dhufin, odoo walitti hin ida'amin hiiku san nikaan sadeenuu ni kutaa, haarayatti abbaan nikaa godha yaa dhiiroo. Yaa dhiiroo. Dhaggeeffadhaa obboleeyyan kiyya, qabxii jirtu. Takka tanii reefuu eegale, takkaas tanii jidduu dhaabee jira. Ta amma ta dubraa tana dhaggeeffadhaa. Ta intala namni intala dubraa takka nikaa godhatee wanni kanaa tun hedduu khaxara. Wanni kanaa tun hedduu argamte Naayiroobiittis gaaf tokko. Nuti quban qabnu immoo. Mucayyoo dubraa nikaa godhatee asitti Ameerikaa taa'ee hiikee eegasii rajaatu jee deebi'ee asitti gartee itti deebi'ee jaan rajaatu jee. Wanni kun haraamii. Amma ka rajaatu jee wajjin rafe kun dili zina badii dalage. Kanaafuu maal godhu qaba? Baatii 1 fi baatii 2 adda fageessanii eegasii nikaa wal godhatan taak. San dhumattee nikaa ari'aan gartee nikaa godhatni. Taan tareefuu takka maaliin jee saboo? Maa eegallee nu harkaa kuttee bishaan maal dhuyne isa goggooyne bismillaahi rahmaani rahiim. Dubbiin jaarsa jaartii mahakamuma nu goote bar, mahakamaa ani qaadii gootanii as nan keenye. Egaa mee anaatti dilii qaba moo anaatti wanni qabaa jaanii faa warra nama gaafatu. Hin ta'u dubbiin akkasii. Dubbii reefuu ta'ee ta reefuu ta mucaan gartee jeesan waan jee dubrummaan qabeetteeti gartee hayana jettee jee. Ee, dubrummaa ni qabdaa? Ee, nin qaba. Amma duuba nin fuudha jee murteesse jee. Amma duuba obboleessi kiyya waan naan jee, aboo mucayyoon tun ilmoo qabdii. Taayi naan jee. Amma gaa dubrummaa niin qaba beey magan, obboleessi kiyya addaan nu hambisuuf akkana jaa. Ani dubrummaa niin qaba, wanni tuyyufti qophiidha jetteen. Akkasii ee obboleessitti diime, taayi gurbaa, ilmoo qabdi intalti tun. Warra isaanii dawwallee gizee matti wanni jechuu deemu dhageessaa hin jeeni je faaxee. Dubrummaa yoon qabaanne an siin ajjeesaa hin jeeni je. Sii galee fardi biyya ajaa'ibaati. Yoo dubrummaa qabaan aan siin ajjeesaa, khalaas. Sii dhumatte jennaan bakka mee yoo gartee siin ta'inis firraa dhiisii jette. Alaa taatu jee. Jaalaltinis na seente, akkamitti dhiisa jee. Bakka yoo siin ta'inis gartee bakka firraa dhiisii bakka haftuu naan jette jee. Gartee ani gizeen gartee dubrummaa sirraa dhabnaan siin ajjeesaa. Si ajjeeseetiin fi si ajjeesaa jeeniinsa. Kana duuba bakka ofirraa dhiisii naan jette jee. Amma duuba gartee ana eessattiin dhiisa jee, jaalalti na qabdee. Kana gartee nikaa godhadha jee. Dubbiin akkasuma taate. Galee wanni takka hin jiru. Sheeka maaltu malaadha dubbiin. Akkasii wallahi magaalaa hedduu gizee akkana bikka tana teenyu rakkoon hawaasa keenyaa sirritti mataa kana tana guutte, ta akka malee gartee gariin nama naasistu, gariin gartee akka malee garaadhaa nama gootu, waa hedduu kana cufa gartee namni murtiirra godhu kana cufa gartee rakkoon isii maali yoo jettan, wallaalummaa, jaalii, wallaalummaa, diin irraa fagaachuu. Cinqiin tun cufti, rakkoon tun cufti tajaarsiinis wayita gartee jaarsii taa'ii akkana ta'i, qullaan deemini, mana taa'i, waan feetu siif hin godha, akkana ta'i jo'eeni gartee isiin. Maareen uffadhu, maareenis akkana ta'u, akkaan fedheen taha maalee jettu kun cufti wallaalummaa jaalii irraa maayyiiti. Tanaafuu yaa obboleeyyan keenya, yeroo hedduu numa iyyinaa, baradhaa, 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 diin baradhaa, yaa shamarran baradhaa, yaa dhiira teenya baradhaa wanni jennuuf kana cufa gartee wallaalummaa jahalii, waa jahalii ajaa'ibaati. Jahalii ajaa'ibaati. Tanaafuu irra guddaa gartee Rabbii furmaata. Tokkos reefu waan jee takkaatu jee ta gartee kayicii tiyyee tokko gartanii mi intalaan jaaladhee jee, jaalannaan dubrummaa ni qabdaayiin jeeni jee, eeniin qabaa jette jee, obboleessi kiyya immoo ni beekaa jee. Si galee iccitiin isinii himaa tanii reefu isin hin himin takka kana duuba dubrummaa ni qabdaa, eeniin qaba beeyma kana anniin qaba dubrummaa jette jee, immoo isiin dhaltee gurbaa tokko qabdi, ilmoota qabdi. You have a car. Isa duratti. You have a car. Si galee? You have a car. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Laal, gisee namni tokko dawwale nama san gubbaan dawwalan. Dila kanatti nuti haasofnu cal jaanii. Hayyee, haasoyati. Kam jeera? Nagaa fayyaa. Alhamdulillah. Obboleewwan keenya tokko nikaa wal godhatanii osoo wal bira hin gahin wal hiikanii, akka kanaa immoo raja'atu jedhanii erga sanii waliin bu'an. Wal bira hin geenye gaa. Way, gudiin dhufte. Duraan nu dhoksanii booda himan. Gudiin dhufte. Mee irra deebi. Jari lachuu nikaa wal godhatan, odoo wal bira hin dhufin walii kan rajaatu jaan. Intalti dubraa. Wal bira wal hiikanii erga sanii immoo akka kanaa raja'atu jedhaniiran. Intalti dubraa. Nutti hin himne. Mee dhaggeeffadhu. Himan erga wanni taame taame. Na dhaggeeffadhu, waan siin jedhu dhageessaa. Intalti dubraayin siin jee. Intalti dubraa isa duratti hin heerumne. Eh? Yaaboo, enerjii narraa fixxe. Inninis fuunee ishiinis hin heerumne inni. Dubra jechuun intalti. Amma akkana kunoo dubbiin adda baate. Ee. Haaya, caqasi maqa coollotti. Duba dhaggeeffadhu, rajaatuun hin jirtu, dhaggeeffadhu. Magaalaan rajaatuun hin jirtu. Ee. Magaalaan rajaatuun hin jirtu, dhumatte. Oromaan olamaa biraa gaafannaan rajaatu zinaa dalagdanii jedhaniin. Tanaan himuu deema ka. Tokko taa'uu qaban moo nikaa akka kanaa addatachuu qaban? Anilleen tanaan himuu deemaa bar, na dhaggeeffadhu. Rajaatuun hin jirtu, walitti deebi'uun zinaadha. Waanis hin jiru, namni gartee intala dubraa takka fuudhe. Intala dubraa takka fuudhee nikaa godhatanii, isiin yoo Suudii jiraattee isiin biyya jiraatte. Isiin Ameerikaa jiraattee inni yoo biyya jiraate. Isiin biyya Arabaa jiraattee inni biyya Awurooppaa yoo jiraate. Nikaa yoo ol godhan, intalti dubra innilleen hin fuune, inni isa dhiisi intalti dubra. Jarri kun walitti hin dhufne, walitti gartee hin hidhaamne. Yoo deebi'ee siike jeen, nikaan sadeenuu ni kuta. Ha, si galee, nikaan sadeenuu ni kuta. Haareetti abbaan yoo nikaa godheef malee, maarii haareyaan. Si galu jiraami? Waan jee Rabbiin: "Yaa ayyuha alladhiina aamanu izaa nakaatumul mu'minaat min qabli an tamassuuhunna." Naam, izaa nakaatumul mu'minaat. "Yaa ayyuha alladhiina aamanu izaa xallaqtumun nisaa" itti sa'a inni. "Min qabli an tamassuuhunna famaa lakum min iddatin ta'taduunaa" jetti ayanni. Iddaan isin lakkaawwattan hin jirtu, intala dubraa takka ta gartee qunnamtii saalaa wajjiin hin godhin. Sigalee ittiin ida'amin. Yoo lafaa kaatanii kayiiktan taatan, nikaan sadeenu qilleensatti ida'ame. Kute. Kute, tanaafuu rajaatuun hin jirtu jii Muummadiin. Muummadiin waan jettu rajaatuun hin jirtu haaree. Xayyib xayyiba dhaaphuu. Dhaaphuu waan isin Isaanii dhoksanii addaa hiikatan, nu dhoksaniiti urga ijaazaa waliin bu'anii booda dhageenye, nuyi reefu kaleessa dhageenye, urga sanii olomaa biraa gaafannaan nikaan hin jiru, zinaa dalagdanii jedhanii. Jarri walitti ida'ame ni rajaatu jedhanii walii ida'amanii. Ida'amanii urga kana ammoo nikaa godhachuun hin ta'a. Allahu akbar. Hin ta'u. Hin ta'u, baatii 2 fi kana adda fagaachuu qaban. Hin ta'u. Hin ta'u, hin ta'u. Baatii 2 fi kana, baatii 1, baatii 2 adda fageessaati. Eegas booda nikaa godha. Si galtee? Jarri warra nikaa godhachuu ka'eera isaan biyya ka'ee ta'ee. Duubatti himi gaa, nikaa godhachuu ka'ee Iraan eessatti taate? Itti himi dafi. Akkas. Baatii 2 toofadhaan jiraanii. Ee, baatii 1 baatii 2 toobadhaa jiin dafi. Hayaa kalaas rakkoon hin jiru gaaya. Ayye. Sheekh gaafiin ta'e kun daawwadha bisingeeraan isiniif galteetti. Maal jette? Sagalee koo gadi naa qaba. Maal jette? Sagalee qaqqabaa? Sagalee kiyya. Sagalee koo gadi naaf qabaan jedhe. Telefoona biraa gabbuu ayyee mee kun qaqqabe ayyee. Ay maal jette? Tamsiin mee na yaadachiisi. Na yaadachiisi mee takalee na gaafatte. Wallaahi yaadadhu kana nama hedduu dawwala. Mee ati na yaadachiisi. Eh. Naan galle, naan galle, naan galle. Ee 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 sandidi sandidi dhorki dhorki tiimi. Namni san nama sheekaati moo nama ustaazaati? Itti himiree itti himiree itti himiree isatti dawwal itti himi. Waa takka kaa isin wal dhabdan maal duuba rakkoon waa takka rakkoon hin jiru. Wayisitumtii fi humna wayis irra qabdi. Bakka kheyrii dalaydi ati kheyrii dalaydi kheyrii dalaydee itti himii itti dawwali itti himi. Si galu jira waan isin jiru. Yookaan abbaa sanatti himi ati yoonaa dawwalee itti hima. Maali dubbiin? Inshallah akkasii deema ayyee. Hello. Wayi dubbii baranaa. Hello. Akkasii gaa baafadhumma. Bakka haya booda booda natti himtaa deema. Ayyee. Wallaahi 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 dubbii baranaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, saboo gaa dubbii takka ta'ee gallee jiraame hayyee maal jette? Gaaffii qaba Sheikh. Hayyee. Hello. Si dhagayaa bar si dhagayaa siin dhagayuu jira. Gaafii eegallee takka boona yaadachiisaa isin takara dhaabnee jira gaafiini. Na yaadachiisaa isin. Maal jette mee dubbadhu kaa? Na dhageessanii? Si dhagayuu jira itti fufi kaati mee. Biyya alaatiin jira. So Biyya alaa yoo jiraatte qooqoo ol fuudhi kaa. Hiraata hin nyaanne. Siraa kan oofu kan irratti Qooqoo ol fuudhi mee. Siraa kan oofu kan irratti meeshaa takka takka meeshaan beekamne jira. Haaya. So wanni karkarroo faa jira. Ammaas farshoo faa jira waan kana odoo hin beekne yoo fuute wayi rakkoo qaba. No. Check godhuu qabda abbaa. Hayya. Check godhuu qabda tiimi. Ani gartee farshoo fi karkarroon fe'uu jii itti himi abbaa. Haraami. Itti himi. Hayi. Okay. Fuudhanii deemuun rakkoo qaba jechuudha. Rakkoo qaba haraam callaa. Horii keef duraan balleessin. Okay. Ani hin fe'u jiin sirraa haftu. Tiraaka qabaattee tiraaka irratti farshoo sii fe'anii packed godhanii cufanii foon booyyee keessa guuranii packed godhanii deemsi yoo siin jaan ka fe'uus karra fe'uus ka maaliis kulliin gartee haraami mal'uuna. Amma foon booyyeetii fi amma karkarroo osoo hin ta'in kan malee meeshaan nyaatuma kana keessatti waan waliin lallaaqamee jiraan kan beekamu gogaa kana keessa nyaata wal keessa jiru kana kan daakame kana kan biyyee gadi ilaalte faa yoo shashakaa wal keessa jiraate kan beekamne kana dhorkaadha wakkan. Jechuun nyaanni kun nyaata halaal namni nyaatu yoo ta'e yoo feetee deemte humaa rakkoon qabu. Nyaata gartee foon karkarroo fi booyyee firraa eegi. Fakkeenyaaf biyya kana yoo fudhatte maasii homaa lanfatan kanaa'u gari gariin kaa. Kaa'ee foon booyyee irraa tolfamuu jira maastikaa maali keeknilleen. Ka waan kanarraa tolfamuu jiru. Haala bakka kana keessa gosa hedduu walirratti fe'an amma fakkeenyaaf. Ala yaa dhiiroo. Yaa dhiiroo, dubbii biyya alaa tana. Waan ajaa'ibaati. Ati alaa kullaale fi umarraa eegi, obboleessa kiyyaa. Rabbi si haa gargaaru, Rabbi si haa gargaaru, boo dubbiin jabduudha. Inshallah. Aya, nagaatti, assalaamu alaikum. You have a call. You have a call. Mee dubbiin jalaa fixa. Dubbiin jalaa fixa. You have a call. You have a call. Yaa dhiiroo, akka uummata. You have a call. Dubbii jalaa hin finne. Assalaamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheekha, gaafiin qabu. Ay, gaafadhu. Gaaffii taan jalaan finne, taan jalaan dhumne, taan jalaan dhumne of. Ay, itti dafii gaafadhu ati. Sagalee tana ni beektaa dura? Gaafiin kiyya duraa tana. Sagaleen tun naaf haariyaa miti yaaboo, Allahu akbar. Sagalee karaa Masrii takka fakkaatti. Sagalee karaa Masrii takka. Okay, hordoftoota keenya, maasha Allah, sheekaa hojii bultii gaarii akka godhu jirtan. Beekeemi? Anilleen sagaleen tiyyaa obbo Faarfataa Rabbiiti yookaan sagalee kana mee beekte, sheekh? Awoo, karaa Masriiti kaa, sagalee karaa Masrii takka moo kami dubbiin? As gabaabdutti mee hordoftoonni keenya gaaffii namni gaafadhe gaafadheetiin hedduu natti keemtee gaddeebi'e, sheekha, ana Bahar keeti. Oo Bahar, Allahu akbar. Akkami yoo nagayaa? Ameerika irraa. Ayyee Bahare. Ameerika irraa. Ayyee. Ustaaza kiyya, nagaa fayyaadha. Fayyaa, alhamdulillah, nagayaame. Inshallah bal'inaan isinii bilbila, gaaffii namni na gaafatee osoo daawaa goonuutiin waa na gaafatan sanii si gaafachuu barbaade. Namni sanillee as keessa jira. Gaaffiin maal jetti, sheekha, namni ani jechuun haati mana kiyyaa yeroo hedduu isheen fi walitti mufanne ashmuurii waan jaa yookaan afaan Oromootti gaa ishnaadhaanii Feesbuukaa fi wanta kana irratti jechoota biyya adda addaa jirraa natti barreessitee jira, post gooti. Qalbiin tiyya na cabsiti, akkamiidhaan jaanii jechuudha. Hin hiikamoo akkamii, hin rifadhe jechuudha, beekaa. Isani afaan sani gaaffiin jira. Gaaffiin lammataa wanni jiru biyya namaa na fiddeetitii reefu ha gaafatan san sanuma fakkaatti. Biyya namaa na fiddeeti galtee amata takka jechuun ati yeroo xiqqoo jiraataniitti inni biyya biraa deemee isiinis biyya achi jirti. Amata takkiif duuba naa deebisii jetteen jiruuti jirraa iddoo hanga ati as goote hanga jechuun meeshaan na qabatte. So rakkoo isaanii guddoo waan qaba jechuun waan hedduu wajji haasa'u ture. Sababa santiin mataan oowweetiin xiqqishoo gaani gaafiinis naa galuu diddee, walumaa galatti gaafiin inni na gaafate gaafii jechuudha. Inshallah ati private maaniin bilbilee si gaafadha, nu biraa salphanii har'a qabbanaa jira. So akkasiiti gaafiin garuu kan dura si gaafadhe san si galtee mi? Ee, naa galte, ashmuuriin gartee itti barreessitii fakkeenyaa waan gootu. Ishnaa asirratti waan haala sii galtee miti, waan inni hin barbaanne, waan inni gama shari'aatti hin barbaanne gorsu gooti, waan kanarratti akkamii yaada joona gaafate jechuudha. Hin hiikamu akkamii? Waan jettuun. Dhiisii hongee hin dhiistuu. Waan jettuun dura gartee hiikutti jarjaruu dura yoo gartee sirritti wanni kun sirrii ta'ee waan isiin post gootu san cufa walitti haa qabatu. Isiis haa dhiyeessu. Isiis dhiyeessee waan isiin post gootu sanis walitti qabatee. Waan hedduu natti ergee hin argee. Na dhageeffadhu amma. Amma jechoota inni joona. Ayyee, fixadhu, haa fixadhu mee. Jechoota waliin je'anillee barruufa argitee haga sii galtee warra keessan filadhu moo ana filadha jettuun hunda waan hin taane irratti jechuudha. Warra keenyaas warra keenya, atillee haadha mana kiyyaatii, wanni bobboobaadha magaalaa adda addaatii hunda jee barruu san hunda na ergee waan isaan lamee wajji haasawan jechuudha. Dubartiin akkana naan jettanii ani jaaladhu, kaniin ani jiruuf biyya keessatti haadha kiyya aansee isii jaaladhu. Obboleeyyan kiyyaafillee bakka qabu, obboleeyyan kiyyaaf naan kabaju, duuba akkamii waan naan jiru takka naaf fanne sanis natti gaafii natti tateetu. Okay, waan jiru gaa nama san waliin nu fiduu ni dandeessaa? Inshaallaati, yoo Rabbii laaffisee hin bilbila ammaan tana gaa galgala. Bakka naa bilbiliiti. Asuma keessa jira, isiin kan jirtu natti hin fakkaatu gaa, hin beeku isii. Laal, maal goona seete? Baar kiyya, maal goona seete? Inshaallaati, dubbii tana ishoo hedduu haala bultii irratti hedduu riphni biyya hambaa kana keessaas eegaa keessa arguu jira. Dhugaa. Amma akkam goona seete, baar kiyya? Na dhagaye. Waan goonu na dhageeffadhu. Waan goonu yoo Rabbi jee. Sodaadhee yoon dubbadhe waan biraati natti dhaga'ama jeetuma silaa hojii keenyaa kanarratti waan hedduu irraa dalagaa. Ko isin kana qabbifatu waan jeetiin irraa dhaabbadhe. Dhugaa, akkam goona seete, isiis dubbifneeti. Waan isiin barreessite saniis gartee qabatamaan qabnee, isiis qabnee, waan kana maaliif akkana jette, kuni maaliif akkana ta'a, kuni maaliif akkana ta'a jennee isaan jidduu dubbanna. Arra booda isiillee waan akkanaa kun gartee akka hin taane, maaliif ennaani ana filadhu yookaan warra keessan filadhuunis wanni kanaallee hin taatu. Namni kun warraas numa jaalataa, faamilii isaatis jaartiillee ni jaalata. Kanaafuu waan kana cufa gartee akka wanni kun hin taane jidduu dubbanna, inshaallah. Ati akkasin naa dawwale haa. Inshaallah. Galatoom, inshaallah, baarkii. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Dubbii gartee intala dubraa hiikanii itti deebi'an san dhaggeeffadhaa mee, dubbiin jabduudha. Dubbiin gartee namni tokko intala dubraa nikaa godhatee eega si hiiku. Odoo walitti garteen dhufin, odoo walitti hin ida'amin hiiku san, nikaan sadeenuu ni kutaa, haarayatti abbaan nikaa godha yaa dhiiroo. Yaa dhiiroo. Dhaggeeffadhaa obboleeyyan kiyya, qabxii jirtu. Takka tanii reefuu eegale, takkaas tanii jidduu dhaabee jira. Ta amma ta dubraa tana dhaggeeffadhaa. Ta intala, namni intala dubraa takka nikaa godhatee, wanni kanaa tun hedduu khaxara. Wanni kanaa tun hedduu argamte Naayiroobiittis gaaf tokko. Nuti quban qabnu immoo. Mucayyoo dubraa nikaa godhatee asitti Ameerikaa taa'ee hiikee, eegasii rajaatu jee deebi'ee asitti gartee itti deebi'ee jaan rajaatu jee. Wanni kun haraamii. Amma ka rajaatu jee wajjin rafe kun dili zina badii dalage. Kanaafuu maal godhuu qaba? Baatii takkaa fi baatii 2 adda fageessanii eegasii nikaa wal godhatan, taak san dhumatte nikaa ari'aan gartee nikaa godhanni. Taan ta reefuu takka maaliin jee saboo? Maa eegallee nu harkaa kuttee bishaan maal dhuyne isa goggooyne, bismillaahi rahmaani rahiim. Dubbiin jaarsa jaartii mahakamuma nu goote bar, mahakamaa. Mahakamaa ani qaadii gootanii as nan keenye. Egaa mee anaatti dilii qaba moo anaatti wanni qabaa jedhanii faa warra nama gaafatu. Hin ta'u dubbiin akkasii. Dubbii reefuu ta'ee, ta reefuu ta mucaan gartee jeesan waan jee, dubrummaan qabeetteeti gartee hayana jettee jee. Ee, dubrummaa ni qabdaa? Ee, nin qaba. Amma duuba nin fuudha jee murteesse jee. Amma duuba obboleessi kiyya waan naan jee, aboo mucayyoon tun ilmoo qabdii. Taa'i naan jee. Amma gaa dubrummaa niin qaba beey magan, obboleessi kiyya addaan nu hambisuuf akkana jaa. Ani dubrummaa niin qaba, wanni tuyyufti qophiidha jetteen. Akkasii ee obboleessitti diime, taa'i gurbaa, ilmoo qabdi intalti tun. Warra isaanii dawwallee gizee matti wanni jechuu deemu dhageessaa hin jeeni je faaxee. Dubrummaa yoon qabaanne an siin ajjeesaa hin jeeni. Sii galee fardi ajaa'ibaati. Yoo dubrummaa qabaan aan siin ajjeesaa, khalaas sii dhumatte jennaan, bakka mee yoo gartee siin ta'inis firraa dhiisii jette, alaa taatu jee, jaalaltiniis na seente akkamitti dhiisa jee, bakka yoo siin ta'inis gartee bakka firraa dhiisii bakka haftuu naan jette jee, gartee ani gizeen gartee dubrummaa sirraa dhabnaan siin ajjeesaa, si ajjeeseetiin fi si ajjeesaa jeeniinsa kana, duuba bakka ofirraa dhiisii naan jette jee. Amma duuba gartee ana isattiin dhiisa jee, jaalalti na qabdee kana gartee nikaa godhadha jee, dubbiin akkasuma taate galee wanni takka hin jiru, sheeka maaltu malaadha dubbiin akkasii. Wallahi magaalaa hedduu gizee akkana bikka tana teenyu rakkoon hawaasa keenyaa sirritti mataa kana tana guutte, ta akka malee gartee gariin nama naasistu, gariin gartee akka malee garaadhaa nama gootu, waa hedduu kana cufa gartee namni murtiirra godhu kana cufa gartee rakkoon isii maali yoo jettan, wallaalummaa, jaalii. Wallaalummaa diin irraa fagaachuu, cinqiin tun cufti, rakkoon tun cufti. Ta jaarsiinis wayita gartee jaarsii taa'i, akkana ta'i, qullaan deemini, mana taa'i, waan feetu siifin godha, akkana ta'i jo'eeni gartee isiin hijaab maaree ni uffadhu, maareenis akkana ta'u, akkaan fedheen taha maalee jettu kun cufti wallaalummaa jaalii irraa maayyiiti. Tanaafuu yaa obboleeyyan keenya, yeroo hedduu numa iyyinaa, baradhaa, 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 diin baradhaa, yaa shamarran baradhaa, yaa dhiira teenya baradhaa wanni jennuuf kana cufa gartee wallaalummaa jahlii, waa jahlii ajaa'ibaati. Jahlii ajaa'ibaati. Tanaafuu irra guddaa gartee Rabbii furmaata. Tokkos reefu waan jee takkaatu jee ta gartee ka icciitii jee tokko gartanii mi intalaan jaaladhee jee jaalannaan dubrummaa ni qabdaa hin jeeni jee eeniin qabaa jette jee obboleessi kiyya immoo ni beekaa jee si galee iccitiin isinii himaa tanii reefu isin hin himin takka kana duuba dubrummaa ni qabdaa eeniin qaba beeyma kana anni hin qaba dubrummaa jette jee immoo isiin dhaltee gurbaa tokko qabdi, ilmoo takka qabdi. You have a car. Isa duratti. You have a car. Si galee? You have a car. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Laal gisee namni tokko dawwale nama san gubbaan dawwalan. Dila kanatti nuti haasofnu cal jaanii. Hayyee haasoyati. Kam jeera? Nagaa fayyaa. Alhamdulillah. Obboleewwan keenya tokko nikaa wal godhatanii osoo wal bira hin gahin wal hiikanii akka kanaa immoo raja'atu jedhanii erga sanii waliif bu'an. Wal bira hin geenye gaa Way gudiin dhufte. Duraan nu dhoksanii booda himan. Gudiin dhufte. Mee irra deebi. Jari lachuu nikaa wal godhatan odoo wal bira hin dhufin walii kan rajaatu jaan. Intalti dubraa. Wal bira wal hiikanii erga sanii immoo akka kanaa raja'atu jedhaniiran. Intalti dubraa. Nutti hin himne. Mee dhaggeeffadhu. Nutti himan erga wanni taame taame. Na dhaggeeffadhu waan siin jedhu dhageessaa. Intalti dubraayin siin jee. Intalti dubraa isa duratti hin heerumne. Eh? Yaaboo enerjii narraa fixxe ati. Inninis hin fuune ishiinis hin heerumne inni. Dubra jechuun tolti. Amma akkana kunoo dubbiin adda baate. Haaya caqasi maqa coollotti. Duuba dhaggeeffadhu, rajaatuun hin jirtu, dhaggeeffadhu. Magaalaan rajaatuun hin jirtu. Magaalaan rajaatuun hin jirtu dhumatte. Oromoon Oromaa biraa gaafannaan rajaatu zinaa dalagdanii jedhaniin. Tanaan himuu deema ka. Tokko taa'uu qaban moo nikaa kana addatachuu qaban. Anilleen tanaan himuu deema bar, na dhaggeeffadhu. Rajaatuun hin jirtu, walitti deebi'uun zinaadha. Waanis hin jiru namni gartee intala dubraa takka fuudhe. Intala dubraa takka fuudhee nikaa godhatanii isiin yoo Suudii jiraattee isiin biyya jiraatte. Isiin Ameerikaa jiraattee inni yoo biyya jiraate. Isiin biyya Arabaa jiraattee inni biyya Awurooppaa yoo jiraate. Nikaa yoo ol godhan intalti dubra innilleen hin fuune inni isa dhiisi intalti dubra. Jarri kun walitti hin dhufne, walitti gartee hin hidhaamne. Yoo deebi'ee siike jeen nikaan sadeenuu ni kuta. Ha, si galee nikaan sadeenuu ni kuta. Haareyatti abbaan yoo nikaa godheef malee maarii haareyaan. Si galu jiraami? Waan jee Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanu izaa nakaatumul mu'minaat min qabli an tamassuuhunna. Naam, izaa nakaatumul mu'minaat. Yaa ayyuha alladhiina aamanu izaa xallaqtumun nisaa itti sa'a inni min qabli an tamassuuhunna famaa lakum min iddatin ta'taduunaa jetti ayanni. Iddaan isin lakkaawwattan hin jirtu, intala dubraa takka ta gartee qunnamtii saalaa wajjiin hin godhin, sigalee ittiin ida'amin, yoo lafaa kaatanii kayiiktan taatan nikaan sadeenu qilleensatti ida'ame kute. Tanaafuu rajaatuun hin jirtu jii muummadiin. Muummadiin waan jettu rajaatuun hin jirtu haaree. Xayyib dhaabbuu ani Isaanii dhoksanii addaa hiikatan, nu dhoksaniiti urga ijaazaa waliif bu'anii booda dhageenye, nuyi reefu kaleessa dhageenye, urga sanii olomaa biraa gaafannaan nikaan hin jiru, zinaa dalagdanii jedhanii. Jarri walitti ida'ame ni rajaatu jedhanii walii ida'amanii. Ida'amanii urga kana ammoo nikaa godhachuun hin taha. Allahu akbar. Hin ta'u. Hin ta'u, baatii 2 fi kana adda fagaachuu qaban. Hin ta'u. Hin ta'u, hin ta'u. Baatii 2 fi kana, baatii 1, baatii 2 adda fageessaati. Eegas booda nikaa godha. Si galtee? Godhachuu ka'eera isaan loliyyaa ka'ee ta'ee. Duuba itti himi gaa hiikaa godhachuu ka'ee Iraan eessatti taate? Itti himi dafi. Akkas. Baatii 2 toofadhaan jiraanii? Ee baatii 1 baatii 2 toofadhaa jiin dafi. Haayyaa kalaas rakkoon hin jiru gaaya. Ayye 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 ayye. Sheekha gaafiin ta'e isin daawwadha bisingeeraan isiniif galteetti. Maal jette? Sagalee koo gadi naa qabaa. Maal jette? Sagalee qaqqabaa? Sagalee kiyya sagalee koo gadi naaf qabaan jedhe. Telefoona biraa gabbuu ayyee mee kunu qaqqabe ayyee. Ay maal jette? Tamziin mee na yaadachiisi. Na yaadachiisi mee takalee na gaafatte. Wallahi yaadadhu kaa nama hedduu dawwala. Mee ati na yaadachiisi. Eh. Naan galle naan galle naan galle. Ee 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 sandidi sandidi dhorki dhorki tiimi. Namni san namni san namni san nama namni san namni namni san nama sheekaati moo nama ustaazaati? Itti himiree itti himiree itti himiree isatti dawwali itti himi. Waa takka kaa isin wal dhabdan maal duuba rakkoon waa takka rakkoon hin jiru. Wayisitumtii fi humna wayis irra qabdi. Bakka kheyrii daleydi ati kheyrii daleydi kheyrii daleydee itti himii itti dawwali itti himi. Si galu jira waan isin jiru. Yookaan abbaa sanatti himete yoonaa dawwaleetti hima. Maali dubbiin? Inshallah akkasii deema ayyee. Hello. Wayi dubbii baranaa. Hello. Akkasii gaa baafadhumma. Bakka haya booda booda natti himtaa deema. Ayyee. Wallaahi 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 dubbii baranaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, saboo gaa dubbii takka ta'ee gallee jiraame hayyee maal jette? Gaaffii qaba Sheikh. Hayyee. Allah. Si dhagayaa bar si dhagayaa siin dhagayuu jira. Gaafii eegallee takka boona yaadachiisaa isin takara dhaabnee jira gaafiini. Na yaadachiisaa isin. Maal jette mee dubbadhu kaa? Na dhageessanii? Si dhagayuu jira itti fufi kaati mee. Biyya alaatiin jira. So. Biyya alaa yoo jiraatte qooqoo ol fuudhi kaa. Hiraata hin nyaanne. Siraa kan oofu kan irratti. Qooqoo ol fuudhi mee. Siraa kan oofu kan irratti meeshaa takka takka meeshaan beekamne jira. Haaya. So wanni karkarroo faa jira. Ammaas farshoo faa jira waan kana odoo hin beekne yoo fuute wayi rakkoo qaba. No no no. Check godhuu qabda abbaa. Hayya. Check godhuu qabda tiimi. Ani gartee farshoo fi karkarroon fe'uu jii itti himi abbaa. Haraami. Itti himi. Hayi. Okay. Fuudhanii deemuun rakkoo qaba jechuudha. Rakkoo qaba haraam callaa. Horii keef duraan balleessin. Okay. Ani hin fe'u jiin sirraa haftu. Tiraaka qabaattee tiraaka irratti farshoo sii fe'anii packed godhanii cufanii foon booyyee keessa guuranii packed godhanii deemsi yoo siin jaan ka fe'uus kan raffe'uus ka maaliis kulliin gartee haraami mal'uuna. Amma foon booyyeetii fi amma karkarroo osoo hin ta'in kan malee meeshaan nyaatuma kana keessatti waan waliin lallaaqamee jiraan kan beekamu gogaa kana keessa nyaata wal keessa jiru kana kan daakame kana kan biyyee gadi ilaalte faa yoo shashakaa wal keessa jiraate kan beekamne kana dhorkaadha wakkan. Jechuun nyaanni kun nyaata halaal namni nyaatu yoo ta'e yoo feetee deemte homaa rakkoon qabu. Nyaata gartee foon karkarroo fi booyyee firraa eegi. Biyya Sanoo filatte maaskii kumaa lamfatan kanaa'u gargarii kaa. Kaa'ee foon booyyee irraa tolfamuu jira, maastikaa maali, keeknilleen waan kanarraa tolfamuu jira. Haa, lamfattu kana keessa gosa hedduu walirratti fe'an amma fakkeenyaaf. Ala yaa dhiiroo, dubbii biyya alaa tana waan ajaa'ibaati. Ati alaa kullaale fi umarraa eegi, obboleessa kiyyaa. Rabbi si haa gargaaru, Rabbi si haa gargaaru, dubbiin jabduudha. Inshallah. Nagaatti, assalaamu alaikum. You have a call. You have a call. Mee dubbiin jalaa fixa. Dubbiin jalaa fixa. You have a call. You have a call. Yaa dhiiroo, akka uummata. You have a call. Dubbii jalaan finne. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ gaafiin qaba. Ay, gaafadhu. Gaaffii taan jalaan finne, taan jalaan dhumne, taan jalaan dhumne of. Ayatti dafii gaafadhu ati. Sagalee tana ni beektaa dura? Gaafiin kiyya duraa tana. Sagaleen tun naaf haariyaa miti yaaboo, Allahu akbar. Sagalee karaa Masrii takka fakkaatti. Sagalee karaa Masrii takka. Okay, hordoftoota keenya, maasha Allah, sheekaa hojii bultii gaarii akka godhu jirtan. Beekeemi? Anilleen sagaleen tiyyaa obbo Faarfataa Rabbiiti yookaan sagalee kana mee beekte, sheekh? Awoo, karaa Masriiti kaa, sagalee karaa Masrii takka moo kami dubbiin? As gabaabdutti mee hordoftoonni keenya gaaffii namni gaafadhe xiyyeeffadheetiin hedduu natti kennitee gaddeebi'e, sheekha, ana Bahar Keeti. Oo Bahar, Allahu akbar. Akkami yoo nagayaa? Ameerika irraa. Ayyee Bahar. Ameerika irraa. Ayyee. Ustaaza kiyya, nagaa fayyaadha. Fayyaa, alhamdulillah, nagayaame. Inshallah bal'inaan isinii bilbila, gaaffii namni na gaafatee osoo daawaa goonuutiin waa na gaafatan sanii si gaafachuu barbaade. Namni sanillee as keessa jira. Gaaffiin maal jetti, sheekha, namni ani jechuun haati mana kiyyaa yeroo hedduu giseen fi walitti mufanne ashmuurii waan jaa yookaan afaan Oromootti gaa ishnaadhaanii Feesbuukaa fi wanta irratti jechoota biyya adda addaa jirraa natti barreessitee jira, post gooti. Qalbiin tiyya na cabsiti, akkamiidhaan jaanii jechuudha. Ni hiikamoo akkamii, ni rifadhe jechuudha. Isani afaan sani gaaffiin jira. Gaaffiin lammataa wanni jiru biyya namaa na fiddeetitii reefu gaafatan san sanuma fakkaatti. Biyya namaa na fiddeetii galtee amata takka jechuun ati yeroo xiqqoo jiraatanitti inni biyya biraa deemee isiinis biyya achi jirti. Amata takkiif duuba naa deebisii jetteen jiruuti jirraa jechuun hanga ati as goote, hanga jechuun meeshaan na qabatte. So rakkoo isaanii guddoo waan qaba jechuun waan hedduu wajji haasa'u ture. Sababa santiin mataan oowweetiin xiqqishoo gaani gaafiinis naa galuu jettee, walumaa galatti gaafiin inni na gaafate gaafii jechuudha. Inshallah ati private maaniin bilbilee si gaafadha, nu biraa salphanii har'a qabbanaa jira. So akkasiiti gaafiin garuu kan dura si gaafadhe san si galtee mi? Ee, naa galte, ashmuriin gartee itti barreessitii fakkeenyaa waan gootu. Ishnaa achirratti waan haala sii galtee miti, waan inni hin barbaanne, waan inni gama shari'aatti hin barbaanne gorsu gooti, waan kanarratti akkamii yaada joona gaafate jechuudha. Hin hiikamu akkamii? Waan jettuun. Dhiisii wanjee hin dhiistuu. Waan jettuun dura gartee hiikutti jarjaruu dura yoo gartee sirritti wanni kun sirrii ta'ee waan isiin post gootu san cufa walitti haa qabatu. Isiis haa dhiyeessu. Isiis dhiyeessee waan isiin post gootu sanis walitti qabatee. Waan hedduu natti ergee hin argee. Na dhageeffadhu amma. Amma jechoota inni joona. Ayyee, fixadhu, fixadhu mee. Jechoota waliin je'anillee barruufa argitee haga sii galtee warra keessan filadhu moo ana filadha jettuun hunda waan hin taane irratti jechuudha. Warra keenyaas warra keenya, atillee haadha mana kiyyaatii, wanni bobboobaadha magaalaa adda addaatii hunda jee barruu san hunda na ergee waan isaan lamee wajji haasawan jechuudha. Dubartiin akkana naan jettanii ani jaaladhu, kaniin ani jiruuf biyya keessatti haadha tiyya aansee isii jaaladhu. Obboleeyyan kiyyaaf illee bakka qabu, obboleeyyan kiyyaaf naan kabaju. Duuba akkamii waan naan jiru takka naaffanne sanis natti gaafii natti tateetu. Okay, waan jiru gaa nama san waliin nu fiduu ni dandeessaa? Inshaallaati, yoo Rabbi laaffisee hin bilbila ammaan tana gaa galgala. Bakka naa bilbiliiti. Asuma keessa jira, isiin ka jirtu natti hin fakkaatu gaa, hin beeku isii. Laal, maal goona seete? Baar kiyya, maal goona seete? Inshaallaati, dubbii tana ishoo hedduu haala bultii irratti hedduu riphni biyya hambaa kana keessaas eegaa keessa arguu jira. Dhugaa. Amma akkam goona seete, baar kiyya? Na dhagaye. Waan goonu na dhageeffadhu. Waan goonu yoo Rabbi jee. Yoon dubbadhe waan biraati natti dhagayama jeetuma silaa hojii keenyaa kanarratti waan hedduu irraa dalagaa. Isin kana qabbifatu waan jeetiin irraa dhaabbate. Dhugaa, akkam goona seete, isiis dubbifneeti. Waan isiin barreessite saniis gartee qabatamaan qabnee, isiis qabnee, waan kana maaliif akkana jette, kuni maaliif akkana ta'a, kuni maaliif akkana ta'a jennee isaan jidduu dubbanna. Arra booda isiillee waan akkanaa kun gartee akkan taane, maaliif jennaani, ana filadhu yookaan warra keessan filadhuunis wanni kanaallee hin taatu. Namni kun warraas numa jaalataa, faamilii isaatis jaartiillee ni jaalata. Kanaafuu waan kana cufa gartee akka wanni kun hin taane jidduu dubbanna, inshaallah. Ati akkasin naa dawwale haa. Inshaallah. Galatoom, inshaallah, baarkii. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Dubbii gartee intala dubraa hiikanii itti deebi'an san dhaggeeffadhaa, dubbiin jabduudha. Dubbiin gartee namni tokko intala dubraa nikaa godhatee eega si hiiku. Odoo walitti garteen dhufin, odoo walitti hin ida'amin hiiku san, nikaan sadeenuu ni kutaa, haarayatti abbaan nikaa godha. Yaa dhiiroo, yaa dhiiroo. Dhaggeeffadhaa obboleeyyan kiyya, qabxii jirtu. Takka tanii reefuu eegale, takkaas tanii jidduu dhaabee jira. Ta amma ta dubraa tana dhaggeeffadhaa. Ta intala, namni intala dubraa takka nikaa godhatee, wanni kanaa tun hedduu khaxara. Wanni kanaa tun hedduu argamte Naayiroobiittis gaaf tokko. Nuti quban qabnu immoo. Mucayyoo dubraa nikaa godhatee asitti Ameerikaa taa'ee hiikee, eegasii rajaatu jee deebi'ee asitti gartee itti deebi'ee jaan rajaatu jee. Wanni kun haraamii. Amma ka rajaatu jee wajjin rafe kun dili zina badii dalage. Kanaafuu maal godhuu qaba? Baatii takkaa fi baatii 2 adda fageessanii eegasii nikaa wal godhatan, taakka. San dhumattee nikaa ari'aan gartee nikaa godhanni. Taan ta reefuu takka maaliin jee saboo? Maa eegallee nu harkaa kuttee bishaan maal dhuyne isa goggoyne. Bismillaahi rahmaani rahiim. Dubbiin jaarsa jaartii mahakamuma nu goote bar, mahakamaa ani qaadii gootanii as nan keenye. Egaa mee anaatti dilii qaba moo anaatti wanni qabaa jaanii faa warra nama gaafatu. Hin ta'u dubbiin akkasii. Dubbii reefuu ta'ee, ta reefuu ta mucaan gartee jeesan waan jee, dubrummaan qabeetteeti gartee hayana jettee jee. Ee, dubrummaa ni qabdaa? Ee, nin qaba. Amma duuba nin fuudha jee murteesse jee. Amma duuba obboleessi kiyya waan naan jee, aboo mucayyoon tun ilmoo qabdii. Taa'i naan jee. Amma gaa dubrummaa niin qaba beeyi magan, obboleessi kiyya addaan nu hambisuuf akkana jaa. Ani dubrummaa niin qaba, wanni tuyyufti qophiidha jetteen. Akkasii ee obboleessitti diime, taa'i gurbaa, ilmoo qabdi intalti tun. Warra isaanii dawwallee gizee matti wanni jechuu deemu dhageessaa hin jeeni je faaxee. Dubrummaa yoon qabaanne an siin ajjeesaa hin jeeni je. Sii galee fardi biyya ajaa'ibaati. Yoo dubrummaa qabaan aan siin ajjeesaa, khalaas. Sii dhumatte jennaan, bakka mee yoo gartee siin ta'inis firraa dhiisii jette. Alaa taatu jee. Jaalaltinis na seente, akkamitti dhiisa jee. Bakka yoo siin ta'inis gartee bakka firraa dhiisii, bakka haftuu naan jette jee. Gartee ani gizeen gartee dubrummaa sirraa dhabnaan siin ajjeesaa. Si ajjeeseetiin fi si ajjeesaa jeeniinsa. Kana duuba bakka ofirraa dhiisii naan jette jee. Amma duuba gartee ana isattiin dhiisa jee, jaalalti na qabdee. Kana gartee nikaa godhadha jee. Dubbiin akkasuma taate. Galee wanni takka hin jiru. Sheeka maaltu malaadha dubbiin. Akkasii wallahi, magaalaa hedduu gizee akkana bikka tana teenyu rakkoon hawaasa keenyaa sirritti mataa kana tana guutte, ta akka malee gartee gariin nama naasistu, gariin gartee akka malee garaadhaa nama gootu. Waa hedduu kana cufa gartee namni murtiirra godhu kana cufa gartee rakkoon isii maali yoo jettan, wallaalummaa, jaalii, wallaalummaa, diin irraa fagaachuu. Cinqiin tun cufti, rakkoon tun cufti tajaarsinis wayita gartee jaarsii taa'ii, akkana ta'i, qullaan deemini, mana taa'i, waan feetu siif hin godha, akkana ta'i jo'eeni gartee isiin ija maareen uffadhu, maareenis akkana ta'u, akkaan fedheen taha maale jettu kun cufti wallaalummaa, jaalii irraa maayyiiti. Kanaafuu yaa obboleeyyan keenya, yeroo hedduu numa iyyinaa, baradhaa, baradhaa.